Akkam jirtu? Nageenyi Waaqayyoo bakka jirtanitti dachaa dachaan isin yaa baay'atu. Kuni chaanaalii Sabboontuti. Yuutuubii kana subscribe gochuudhaan family nuu taasisanii jedha. Akkasumas immoo yaada qabdan nuuf qooduu yoo barbaadan karaa koomentiitiin lafa nu kaasanii jedha. Waan nurraa jaallattanii, wanta nurraa jibbitan karaa koomentiitiin kana sirreessuu qabdu, kana gochuu qabdu jettanii yaada qabdan yoo naaf qooddan natti tolaa, naaf qoodaa isiniin jedhu. Akkasumas maarree like gochuu, akkasumas namoota hedduu biraan ga'uu share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Amma dhuma viidiyoo kanatti na faana tura. Kuni affeerraa koodha. Har'a istiidiyoon kun bareedu, istiidiyoon kun hin bareeda miti, hin deema, walirraa hin deema. Yaa uff, Sabboontuun akkamitti tottolee jiraatti? Sabboontuun akkamitti akkasitti jiraachuu dandeesse? Isheen akkoo akkasitti tolee fataa jettee jiraachaa jirti. Anumtu yooman akkasitti jiraadha? Anumtu yooman akka Sabboontuutti jiraadha? Hiq jettee kan boosu yoo kana dhabamtu. Ayizoo, sorry, hin boo'in. Hin boo'in. Yeroo qabdu ijoolleen mana maadaamii na dhaggeeffadhaami. Ijoollee mana maadaamii hanama dabalate jechuudha. Dhugaa Waaqayyoo, namni jireenya namni siin beekne, jireenyi namni siin beekne kan Waaqayyoo fi ati qofti ofii beektu jiraatta. Mana maadaamii keessatti jechuudha. Yoon akkana isiniin jedhu wanta hamaa tokko osoo hin ta'in, baatanii qilleessan argitan. Baatanii akka namaa jireenya gadi baatanii fataa jettanii friendii keewwan kee faana baatee waan ala turtee, friendii kee faana yaada kee jijjiirtee, wajjin taphattee, shaayii jettee ala turtee dhuftuu miti. Carraan akkasiin argamu. Carraan uffattee ala baatu hin argamu. Uffata maaliifan bita? Uffata koo maafan birriitti baasa? Anuu jedhee dhiiseera kana. Dhugaa Rabbii. Uffata koo maafin birriitti baasa? Birriin koo ammoo uffata irra taa'u biyyatti argadhe yoo ittiin hojjetan, yoon ittiin hojjedhe, akkasuma yoo baankii irra naa taa'e naaf dhale jedhee yaaduu jalqabeera. Birrii uffatatti baasu dhiiseera. Sababni isaa uffadhee eessa nan dhaqaan? Iddoo bashannanaan deemu. Hiriyoota koo waliin yeroon dabarsu. Dhiiseera ani. Bakka yeroman dhufee si fuuldura taa'ee viidiyoo waraabu qofan qoy carraan argadhetti fayyadama jedhee dafee lawat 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 godhee si fuuldura taa'a jechuudha. Ijoolleen mana maadaamii dhibbaan dhibbatti jireenya hin beektu, dhugaa Waaqa. Waa'ee jireenyaa ijoollee mana maadaamiitiif galle. Kanaaf akkasitti taa'ee osoo hin taasa'u isaa gaa. Haadha manaa fakkaadhaa. Haadha istiidiyoo fakkaadhaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, waan hunda caala qaama guutuudha. Fayyaa koodha. Nama hojjetee jiraatudha. Nama jireenya isaatiin wallaansoo qabee jiraatudha. Tattaafatudha. Kanaaf nama kaayyoo ta'uu keessan hin dagatinaa. Yeroo keessanitti immoo sirriitti fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Kanaaf yuutuubii koo subscribe godhaatii na guddisaa. Ani mucayyoo keessan Sabboontu, akkuma maqaa ishii kan sabaan boontu, sabboonummaa ishiitiin, oromummaa ishiitiin, miidhagumummaa ishiitiin, dhaabbata ishiitiin kan boontu Sabboontuu Guddisaa jedhamte jechuudha. Kanaaf na jajjabeessaa, na jajjabeessaa, dhugaa dhugaa na jajjabeessaa. Ani akka nama tokkootti ani nama ganaa reefu lafaa ol dhufaa jirudha. Dhaloota lafaa ol dhufaa jirudha. Kanaaf waa baay'ee lafa dhalootaaf wanta uumuu danda'u, dhalootaaf wantoota baay'ee nama uumuu danda'u, karaa fuulduraatti nama guddatee bakka nama dhuunfaa, bakka biizinasa dhuunfaa qabatee jiraachuu danda'udha. Biizinasa dhuunfaa kootii banadhee nama sirriitti hojjechuu danda'udha. Nama dhalootaaf jireenyi dhalootaaf wanta haaraamuu danda'udha. Kanaaf na jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada. Chaanaalii kunaaf guddisaa isiniin jedha. Dhugaa Rabbii jecha isiniif hin qabu. Baay'ee na guddisaa jirtu, ammayyuu kara 500, kara 1000tti naa deemaa jirti. Kanaaf na jajjabeessaa. Na jajjabeessaa. Har'a garuu simbiloodhuma. Dhaqa taphachuu qofaaf hin dhufee, yaada qopheeffadhee barreeffadhee hin dhufne. Kanaaf wanta akkasii osoo nu dhiyeessite nuti tola. Qoosaa adda addaa ni danda'a dhugaa. Qoosaa adda addaa ni qaba, garuu kaameraa maaliin ana ta'ee maaliin hundi ana ta'ee, ana qofa ta'ee inni hin jedhu, hin mijatu. Akkasitti viidiyoo gaafa waraabu waa meeqa rakkataa jira waan ta'eef, kan bilbilaachi ofirraa dhaabeen, kaameraa achi dhaabeen, iddoo kana taa'ee achi odeessaa jira jechuudha. Kaameraa maaliin isanu idee wanni hundumtanuma. Kanaaf yaada akkasii naaf qoodame. Namoonni support na gochuu barbaaddan, namoonni bakka gama kan support na gochuu barbaaddan, support na godhaa, dhugaa Rabbii. Kanaaf kun ergaa koodha. Viidiyoo kaname namoonni sirri, namoonni na jaallattan, namoonni na kabajjan, viidiyoo kana addaan kukkutaatiin karaa TikTokitiin post naa godhaa, please. Karaa TikTokitiin post naa godhaa. Namoonni ijoolleen Oromoo, akkasuma abbaan qabeenyaa Oromoo support na gochuu hin dagatin adaraa. Ani gara dhaloota lafaa ol dhufuudha. Support na godhi, support na taasisi, na guddisi. Hoo mana deemee afaan biraatiin na koota subscribe godhaa, koota support na godhachuu qaba moo Oromoon dhufee kan nan guddisne eessa abbaa deema? Moo afaaniin Walaayittaa baradhe, Walaayittaan dubbadhu, moo Guraageen dubbadhu? Hoo dabalachuu. Kanaaf abbaan qabeenyaa Oromoo support na godhaa. Ani ganaa nama lafaa ol dhufudha, nama dhaloota wanta haaramuu danda'udha, nama business dhuunfaa banatee hojjechuu danda'udha kara fuulduraatti. Kanaaf support na godhaa, support na taasisa. Warri na jaalatan viidiyoo kana addaan kukkutaati karaa TikTokitti post naa godhaa. Kaasaa akkas jechuun barbaada. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti waan afaan turtaniif baay'ee isin jaalladha. Viidiyoo kun subscribe gochuun hin dagatinaa, dhugaa Rabbii. Subscribe gochuun hin dagatinaa. Baay'een isin jaalladha. Nagaan turaa, iddoo nagaa, oolaa isinin jedha. Bye.